Ati hoo akkamii jiruuf jireenyi, haalli qilleensaa akkamii, haalli magaalaa akkam si bira? Ana bira odoo galtee fataa zanaa jedheen jiraadha, obboleessa kiyya. Maaltu dhabamettee? Nu bira hundumtuu harka keenya jira. Dargaggoo magaalaa hoo taate. Kush Show subscribe gochuun maatii ta'aa. Magaaltichaa hoo taate hundumaa of jedhu mudiira nu jedhi malee. Akkasis siin jedha abbo. Hojii maayii kiyyachi maal taateen iddoo hundi hirribaa natti toluu dinnaan baafachiisee dhiise kaa hojii. Hojiin immoo hojiin meeqa jira, hojiin hojii caalu meeqa jira siin jedha obboleessa kiyya. Maal taateen hin cinqamiin, waggaa meeqa jiraatta? Wayi guu ati immoo hojii kee malee bakka hirribaa ta'e, ani hojii kiyya fiixeera erga raawwadheen booda bakka sirriitti boqochuu, bashannanuun barbaadan. Hirriba gaarii, siree gaariin barbaada. Maal taate bu'aati? Indee, addunyaan tun xiqqoodha bara. Amma jirutti zana jedhee jiraachuun barbaada malee, ani hirribni natti toluu baannaan, iddoon ciisichaa jiraachuu baannaan immoo ani jiruun jiruu natti fakkaatu. Wanta si ajaa'ibu keessa akkamitti si ibsa reebbo akkasi gaafuma. Kanaafuu mee amma haasaa sitti baay'isee dhiifamaa wajjin, fayyaa ta'e kaa, maala si godharee, anillee sin jaaladha. Jedhi kaachaa, anillee baay'ee si jaaladha laan, hanga dheerina kootii olii kana si jaaladha si jedha. Kanaafuu nagaan buli, halkan gaarii. Ani ka jedhu ati kowwaasii taphataa jirta seetamoo maal meedaa keessa akkan olii gad zozzooraa haasofta isaa? Ani wanta deemalee haasofni natti hin tolu ka. Maal ati maaltu si aarse boo? Ani ijoollee laal Saudii irraa jettamoo, Dubaay irraa jettamoo, Awurooppaa irraa jettamoo, Ameerikaa irraa jettamoo, hundumtuu akkanumatti naa bilbiluu halkani guyyaa. Hunduma akkanuma si jaaladha jettaan, ka Ameerikaa ka Kanaadaa si jaaladha jetteen, ani hoo kowwaasii ho'iiti kana taphachuuf gooliin na seeta isaan. Si jaaladha hin bitu moo, maallaqa itti baasu moo, itti hurku moo, mee maaluma narraa buusan sin jaaladha jedhe. Ani isaan hin barbaadu. Yaa ittuma tadabbaruudhaaf malee guutee dhiirri ani moo isaanii fi ani argaa isaaniitu hin barbaadu, garuu itti tadabbaruudhaaf ani malee ani maal naa godhu jetteeti. Gizee hundumaa itti haasoftaa, itti boqottaa, waan isaan jedhan irraa haasoftaa. Kanaafuu dalagaan hin jiru mati, erga dalagaa fixeen booda itti haasa'uudha kaa hojiin kiyya. Ee dhugaa bar, bareedinni kee kun maashaallah sirri bareeddaa bar, nama sitti mul'abde malee ati. Way dhugaarra dhugaa dubbatte, akkam bareedi kun annatti misii dhugaa. Ani durumaa dhugaa dubbadha, nama wajjin dhugaa dubbatu dhabe malee. Dhuguma bareeda dhugaa. Amma ammaa natti ta'e malee. Si bichaa kan dhugaa dubbatu addunyaa kanarratti bareedina kiyyaan qosh godhee hime. Bara yeroo si bira gahu xiqqoo raahaa fudha malee, haati manaati yesuun waa raahaa fudhachuu na dhoorgite. Maal gootire, haati manaa galgalas ganamas si ciqaccaqtu jiru raarii. Gati xiqqootu siin jedhe bar. Maaltu si cinqee? Ati mana kiyya yoo taate kun ollaan bal'aa namaaf ta'a. Anaaf sii dhiisiti, ollaa kaanuu fudhachuu danda'a manni kiyya. Kootu na galii as taa'ii siin jedhe bar. Dhugaa jette, naman taanee mokkoramee mataa na hiika ta'ala. Anuu mala itti godhu yeroo xiqqoo keessatti akkasumara waliin jireenyi kun hin turu. Mee haga itti ilaaluuf atis itti ilaala yeroo xiqqoo keessatti. Itti ilaali, sodaatini, kottu. Maal sodaattaati? Maal si gooti? Nadhoo takkitti sodaattaati, kottu. Hello, arganne, akkami? Ani nagaa qabaati, ati akkami? Fayyaadhaati? Ani nagumaati, akkami, fayyumaa? Baay'ee siin haasa'uu hin danda'u beektaa, mana jirtaa? Si biraan dhufuu barbaade. Ee, ammaaf mana hin jiraati, garuu ani bahuun heda, manatti na argachuu hin dandeessu. Tole, xiqqoo waan na dabbareef si bira dhufuu barbaade iyyuu beektaa? Booda waggaa deebitu moo? Tole, waggaa deebitu naa bilbili, nan dhufa. Ayyee, nagaan. Ee, ammoo Gambeellaadhaa si bilbila immoo Koongoo irra. Kanaa nama naa bilbiltee? Sheetu naa bilbile bar. Shee? Nan dhufa jennaan ani bahuuf hin jedhe. Ilaal ka hojii isii ilaallash. Yoo bilbilli hatta bilbiluma isiillee na jala deema, amma qamisii osoo hin dhagahin daqiiqama takka raahaa fudhaa jira. Garuu itti raaha isaa isii qabri jalatti illee raahaa irraa fudhu isaa. Maal ati oduu sagalee ishiin argini boqochuu barbaadda kaa ishiin kun duukadhuma kee deemti. Dhufee jire. Ani manaa ba'aa jira mana hin jiru jedhanii amma hin dhuftu. Tolchite Duraallee tolchite dhufuu tolchite baga jetteen. Amma achi yoo isin si bilbilaa jiraatte. Irrumachuu fi jalaayyuu hin kaasin. Ani bona iraarsite iyyuu jalaa hun kaasu argaa ishiitu hin barbaadu. Tole kaan amma akkamumattan yeroo hunda sii bilbila kaa oo yeroo hunda sii bilbile nu shakkiti ishiin akkam nu wayya qoy mee mala malati. Anaaf moo? Eega. Anaaf yeroo hunda yoo bilbilte hojii kiyya isii keessa hojii kiyya keessa maaltu isii nagara? Laal ati amma achi yoo naa bilbiltu sagalee hin ergini ati barreeffama naa kaa'i. Isiin dubbiftee hin beektu barreeffama waan ta'eef. Garuu ammoo isiillee yeroo gabaabaa keessatti natu fala itti godhuu deema. Nayyuu cinqiteerti natu laal yeroo xiqqoo hafe amma isii garuma manuma isii wajjin dhiisee isii mala laallachuu deema araannu. Yeroo xiqqoo hafe sanuma qofa naa obsate. Ammaaf ammoo hin deemaa nagaan naa taa'e. Oma rakkoon qabu sii Waan hajamte yeroo feetetti bilbili, namni na gaafatu hin jiru, hojii kiyya keessa wanni isii galchu hin jiru. Kana ammoo namni ammoo waan irraa sirrii kiyya guutuu itti madhu si qofa akka ta'e beekate. Waan feete yoo dhageette jechi itti takkattii tana yoo dagatte anan beektu beeke. Taan takkatti si himu tana hin dagatin. Qalbii kiyya keessa wanni jiru si. Isiin maqamaa waliin jiraataa irra maqamaaf jaarsii tiyya taatee mana naa taa'aa arti malee kalaas. An yeroo kiyya ofii irraa fixeera. Kanaa waliin turuun kun maasiyaadha akkuma miidhamne jedheeti miskiina jedheeti malee jaalalaa fi miti isii tana. Kun ammoo gurra si haa taa'u. Tole. Yaalaa tan nagaan naa taa'i. Ishi fayyaa ta'e. Qooyi amma inni beemuti ishiitti hin bilbilamu amma ishii naa dhufte. Taraa taraa dabaree dabareedha naa seenan suutee jaarsoo ba'e jaartii seensista. Qooyi amma ittan bilbilaa dhuftu mee dhimmuma ishii narraa qabdu kanaayyuu. Hello ishee, akkami? Nagaa? Sila bara yeroo ati naa bilbiltu ani gadi ba'een tureyyuu amma ol deebi'e kottu manan jira. Haa, arganne. Oo, dhiifama, duratti xiqqoo na dabbaree nan dhufa siin jedheyyuu amma immoo micoon takka naa bilbilte hojii wayiiti jira naan jette, hojii sanan laaluu dhaqa, dhufuu hin danda'u. Tole. Ayyee bareeddu tiyya, guyyaa biraatis sii bilbila waa hundaafuu. Yalla, dhiifama naaf godhi, hojii ilaala hoo naa ta'e naa taa'amuu baatu boru nan dhufa tole. Ayyee nagaan. Ishi ciao. Kanumaa jedheeti nan uf isa jarjarsee asii baase kan ishiin hin dhufne jecha. Mee qoy eessa akka ga'ee ilaala. Itti bilbilee yoo dhiyeenya jiraate haa deebi'u karanatti. Hello? Eessa geesse? Mana geesse moo? Mana hiriyaa jira. Maali, maaltu maal ta'e? Na barbaadde? Ee, sin barbaade. Bilaashaa ariifattee deemtee bara oduu xiqqoollee turtee deemtee yoo dhiyeenya jiraatte natti deebi'i. Amma kaluun jiru mana hiriyaa kiyyaa jira. Dhufuu hin danda'u. Bareedduu tiyya, nagaan naa taa'e. Hayyee. Maal isa jaartii si bilbilaa jira? Ee, jaartuma naa bilbilaara. Yaa Rabbi, takkana tanaa kan yaa. Bakka deemtu narratti illee dhiyoota na bilbiltee bar. Na Eenyu si bilbile? Maaltu si gaafatte? Si bira jira naan jette godinaan. Ana si bira raatti? Akkasuma isii yoo an gabba'u nama bilbilteeti. Waan akkana si jaalatu sana jabeeffadhu kayaa oduu. Sirri jabeessa maal bakka kam natti beekaa mataa kiyya keessa arti. Ay, kan akkanatti wal jaalatan kana maali garuu dhiyoo tana maa naa bilbilti, rakkoo jira? Maaltu si bilbile? Isiin naa bilbile, si bira jira naan jette godinaan. Sanbara akkana yaada jaalaluma kiyya irraa yoo an jala bira gabboon obsitu saniif si bilbiltee dha. Biraa gadi bahin kaasaati. Way, dalagaa malee akkamuu biraa gabbaa ta'an akka nama jaalatu. Mee anka waan takka namni na jaalatu hin jirru manuu kiyya keessaan taa'amee ilaala kaati. Maaltu maal gosi oolu? Ani obboleessi kiyya maraataa na seeta, ati ka maraataadha ka halkanii guyyaa asumarra taraftu. Ani mee walumaa galaan dalagaa irraa galee dadhabeera, akka kee kana ciisaan oolle. Nagaan naa taa'e bibi. Yalla gali biratti. Hin galaan fi. Jajjabeessi. Dumaashii jabeessi. Yaa Rabbi, dumaashii kanaa tana naa kana. Eessaa dhufte? Naan jedhaarta? Ofii nan jedhaa jiraare. Maal jette? Eessaa dhufte sin jechutti jira. Ani cinqii akkanaa kana laal ganamaaf galgala nama gaafachuu kan dhaqqabu dadhabbii qaba, mee narraa usirra ba'a. Waajjirri isin gaafii malee naakirii munkaris akkana nama hin gaafatu. Si ani si ani fatan ga'oomiti toliif fufna haala kanaan. Maal jechuudha akkana jechuun seeraan naan dubbadhu malee hoo hin barbaadin karaa bal'aadha gara feetetti gara hiree keetii deemuu hin dandeessa. Mee rafee kee asii deebisa jawaaba kanaan manarraa dhufee. Biyyee uffadhu. Rabbiin akkanumatti hoo nama abaare nama akkanaa kanaan waliin nama jiraachisu. Rafaa jira isaa. Mi'aafachuu waa hundaafuu hiriyaan isaa sun mana jiraate isa bira deemeetoo waan jiru waliin dudubbachuun qaba. Ani fi akkatti walii galuu hin dandeenye afaan keenya yookiin namni guddaan nu hedduu seenee mala nu maluu qaba malee ani fi akkatti waliin baasu. Seenaa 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 seenaa.